السلام عليكم المان ورمو وكم نقافيا أنا جيني هيجيني هاوني ورمو مرة سنيمتو نقا قبدو تخاب جرت خيب جرتو المان عيا نقافيا قبدو سننجرا دبوانا نيني أرى وانك ورابي في ديكو تكون نديبه tanaaf waraabe waan diqqoo suniin maanii wanni diqqoo na dhibsuniin horaa dhiyoo tana Atlaantaatti sun waan sun irraa ka'ee wana dhibanii qara dhibinum qabna ammoo horsu waan sun irraa dhib argee jechuu dhibii anin argee isanillee rin beeku ammoo beekullee baadhu nami rin beeku jedhe hin callisu beekaalleen yaraalleen lafee sabuufiitiin jabaata wallaalaalleen sabumuufiitiin laafeellee jabaata ammoo nuyin yoo laafteef yoo jabaattellee nami lafa ka'ee nami hardhaa addi bilisummaa Oromoo arrabse namuuf arrabse addi bilisummaa Oromoo jechuun Daawud Ibsaa callaaniin uummata Oromoo mizimaa addi bilisummaa Oromoo jechuun Daawud Ibsaa tokkocha halkanii guyyaa namii cuftii arrabsa kan callaanini addi bilisummaa Oromoo uummata Oromoo hay walii gala harrabsisunu addun bilisummaa Oromooti maan isatti uummata Oromoo irra garuu gargarummaan qabnu isatti Oromoo nami akkam deebi'ee of arrabsa baraan nami akkam of arrabsa duraan ufarrabsitan dadhabdan nami takka deebii saniin kennu san jalaa callisan deebiftanii ammallee namuma arrabsitan Oromoo waan jette arrabii haadha faaya namaan hin jedhu jedhan dhugaa arrabii haadha faaya namaan hin jedhu yoo sila arrabii haadha faaya namaan jedhe nami wal arrabsa qaqara dhadhaa wal dibin jiru namu akkuma argeeni walima maanennaani arrabnu warra gad baatee ilmaan Oromoo gurbaan Oromoo nami narrabsine ufarrabsutti akka malee yaru akka malee yamtu Oromoo waan jette dhugaan lafaa gar tokkin dhaqanii jedhanitti mugalanii jibbaallee ooli addi bilisummaa Oromoo malee gar takka garii sayyaatan hin jiru nama kan jedhi silaysanii borga nama afaan shomoqositanii yookaan ilkaan keessa guurtanii akka feetan na godha ado jibbaa oolte adoon hette akkan funnaan qabatte jibbii kan kelmaan Oromoo irraa ooman kutu ammallee waan takka wannan isaniin jedha waan guddoollee santiin mammaaku Ayirooppaa ciiftanii ilmaan Oromootiin taphatina Ayirooppaa ciiftanii ilmaan Oromootiin dubbatina Ayirooppaa teette atini eenni bilisoomsita eennan gotti ta'uu deemta warri duri ganni dhibba jaarraaf jaarsin ka harki hin qabne ka miili hin qabne danqaraa kee ciiftu sun dhabamtee atini kalee feesibuukii fi intaneettiin ololtaafi ardhangoo gubbaatti hin baatu waan arganuu gubbaa baanii waan hin argini ma dhudhuukattan maan waan hin tochinu waan qar hin ta'inu mafaltan lafatti nami waan qar argatee waan ta'ee lafa wofala waan gaalatti hin fayin lafaan mafaata maf diqqeessitan maf miitan
inni sii du'e ati Nairobi teette ganaan gooboota enti sanii du'i yarateef jabaatele dhiirti sambantani kakaan achi taa'ee kakaan achi ta kakaan Uganda taa'ee kakaan maani Eertiriyaa taa'ee nun bilisoomsu dubbi teessan dubbi ololaati san jettan suni sunumatti sanirri jira ka Ayrooppa keessa jirtu Afrikaa keessa jirtu Ayrooppa keessa teettanii maan ololtan oma wanni san harka qabdan hin jirtu oma gumaataallee wanni san uummata Oromootiif kennu jirtanii illee hin jirtu addi bilisummaa Oromootillee kennitan uummata Oromoollee kennuutti hin jirtan akkanumatti ololaallaf balleessu jirtanii agi jirtu ololtuun teessan nam ololii keenni maamnan jalan deebin maan nu Oromo maama nu dhukkubsin dhiigi obboleeyyan teenna kabaduu jir dhiigi diqqa keenna ha gudda keenna ha obboleetti teenna ha dhaabba keenna nu dhibu manu dhibni dhiigi kunin manu dhibu dhaba mannu saba akkamiiti mannu nama akkamiiti isan mataan gadi san hin qoom isan sammuu qabnaa sammuun nu banamtee jettani wata kuwanni sammuun isan banamtee hin jirtu sammuun teessanidha qabdiya gammaan tana sammuu teessan uf mara deebi'a isa warri adon arginu xaafoo jiru sammuu teessan uf mara nam diini lafuufi keessa kaasetti angoololee angoobolola diina lafteessan keessaa yuun kaamne sabii san badee sanamii nu badee diqqaan nu badee wayyaanee shanyii nu duguuguu jirtu isan ammoo angoomata qabattanii Ayrooppa teettanii boo'u jirtanii Ayrooppa halkanii guyyaan goottanii horattanii nami sanyiin isa baduu jirtan goon inni horatuuf tamqar horii san korattanii iyyuu hame horii sirii kasamman keessa deebitanii walti horattan kun kam story teessan qubqabna dhageenne mee nami sanii deemtanii bulchitanii dhageenna Ayrooppa teettanii way Ayrooppa teettanii faranjii bulchitanii mala Oromoon bulchitanii Oromoo way dubree dalle daafana achitti sanira ta kaysan amma Ayrooppaatti siree owitu qortanii gorofa owa gubbate teettanii khootin annaqatanii taa'ii hidhattanii ittiin gana khiiti gubbate teettanii as jir no injurti wanni suniin warri cabe bututu jiruuf iyyuu hin jira hagani dhibbadan qaraabbatu jiru iyyuu hin jira waan intaan hin tsaafina waan intaan hojjechuu jirtanii uf dudduub laala deebi'a nagaata naganumedha borganama afaan kiidhammoo shaagabbaasa